Akkam jirtu ijoollee? Nagaa keessanii? Torbeen keessan akkam ture? Torban bareedaa ta'e akka dabarsitan ni abdanna. Kun chaanaalii keessan OBN Gaammee yeroo hundaa kan irraa barattanii fi kan ittiin bohaartanidha. Qophiilee babbareedoof barsiisotaan isiniif qindeeffannee dhiyaanneerra. Egaa ijoollee isinirraa kan eegamu riimootii keessan lafa gochuu, chaanaalii keessan OBN Gaammee immoo filannoo keessan jalqabaa taasifachuu fi taasifachuu qofadha. Qophiin keenya jalqabaa leelloodha. Walumaan haa hordofu. Daawwitii hawaasaa agartuu ijatoo qarayyoota keessaa gaddaa fi gammachuu qabuu siniin ibsaa maalummaa saba koo si calaqqisiisaa. Leelloo! Ijoollee kun qophii leellooti. Har'as qophii leelloo keenya qindeeffannee babbareechinee dhufnee jirra. Egaa qophii leellootiin maal inni har'aa? Qofaa kan kee jirta leelloon hoomeerree. Ijoolleenis bira hin jiranii kan jettan yoo ta'e egaa yaadaan qe'ee Oromoota tuulamaa keessa asii fi achi deemsisuudhaan wantoota garaagaraa manneen barnootaa garaagaraa fi magaalota garaagaraatti qindeeffannee dhufnee jirra. Kanaafuu leelloonis gara imalteetti anis bakka tokkotti argameen qophii garaagaraa kan sona garaagaraa qabu isin daawwachiisuuf jenna. Egaa qabiyyee fi miidhagina qophichaa achumarraa argattu turtii gaarii. Ijoollee ilaa warri mana jirtanillee warri biyyoota garaagaraa keessa jirtan warri addunyaa guuturra jirtan warri OBN Gaammee yeroo ammaa daawwachaa jirtan hundinuu kunaani magaalaa Gincii madda laga Awwaash magaalaa Gincii walakkaatti argama kunoo bakka bareedaa kana dhufeen ijoollee Gincii wajjinan jira tokkicha milee kenname. Eeyyeen gaarra waan babbareedan isinitti hima ijoollee sirriitti nu dhaggeeffadhaa tole leelloo keessan daawwadhaa sirriitti tole OBN Gaammee daawwadhaa. Ijoollee nagaa keessanii akkam jirtu? Ani maqaan koo barattuu Fayyiftuu Lammaan jedhama. Kanan baradhu mana barumsaa eetu sadarkaa tokkoffaa Magaalaa Walisootti argama. Kutaa 8ffaan baradha. Amma kanan isiniif dhiyeessuuf asitti argame walaloodha. Mata dureen walaloo kootii Oromiyaa bal'oo jedha. Oromiyaa bal'oo dachee magariistuu kan waan hundumaan nama gammachiiftu dachee uumamaan badhaatuu tokko hin jiru kan isheen qixxaatu dachee uumamaan badhaatuu tokko hin jiru kan isheen qixxaatu gaarreewwan ishee akka durba qarree kan nama hawwachiiftu irra deddeebi'ee yoo ilaale Oromiyaan anaan nuffisiistu yaa'ii laga ishee bocaaf fakkii mataa ishee kan qabdu dachee Oromiyaa kan waan hundumaan badhaatu dachee Oromiyaa kan waan hundumaan badhaatu tolcheetu uume irraa fi keessa ishee yoo madda baasee biyya goototaa fi qabeenya waan hundumaa Oromiyaa maal dhabde kunoo biyya albuuda gootowwan beekamoos qabna of keessaa uumamni ishee baay'ee nama dinqisiisaa bareedina uuman ishee faayamtee bineensota bosonaan kan eebbifamte Oromiyaa qabdaa hin daawwattuu dhatte Oromiyaa qabdaa hin daawwattuu dhatte. Kan arge miti inni arginu nu hawaa dachee kana akkamiin dagattaa shamarreen ishee miidhagoof jaalatamoo intala Oromoo akkamiin dagattaaboo intala Oromoo akkamiin dagattaaboo ishee bifaan nama hawwattu amalaan ammoo nama mo'attu intala Oromooti ati kan hin beektu irraa fi keessa ishee bareechee kan uume dachee Oromiyaa dhaqnee daawwannaa meeqa yaabe waa mara tolchee kan uume dachee akka ishee yoom dhageesse uummanni ishee sirna gadaan bulaa dabballeedha kaasee gadamoojitti dhumaa dabballeedha kaasee gadamoojitti gadaa sirni kabajamaa kun waan duuntumtu Oromiyaa keessatti argama maal kana qofaree qabeenyi Oromiyaa simbirroo waaqarraa kana jalatti ramadamaa kana qofa miti nyaanni aadaallee ni jira hancootee jettamoo marqaa aannanii fi dhadhaan illee achumaa madda aannanii fi dhadhaan illee achumaa madda achi olla deebisaa seenan goota keenyaa yoon dhiisee bira darbe guddaa nama aarsaa yoon itti faarsine malee goota keenya eenyuun nu faarsaa Oromiyaa goototaan badhaatu isaan illee ni qabna kan seenan isaanii garaa nama nyaatu isaan illee ni qabna kan seenan isaanii
garaa nama nyaatu. Isaan keessaa muraasa isaanii maqaa isaaniin faarsaa kan akka Haacaaluu Hundeessaa seeneen hojjete yoomuun badunu keessaa eebbisa addunyaas ni qabna lubbuu deebii hin qabne kan godhe aarsaa maal kana qofaree gootota Oromoo ammayyuu ganaan isaan faarsaa jiraachuu koo har'aaf isaantu ta'e maarsaa jiraachuu koo har'aaf isaantu ta'e maarsaa. Abdiisaa Agaa goota guyyaa rakkoo uummata isaaf ta'e kan darbee inni horkoo garasuu dhukii ilma walee walisoo diina qolachuun saba isaa bilisa baase innoo diina qolachuun saba isaa bilisa baase innoo warqituu sanyii dhiiraa seenan kee ammayyuu faarfamaatuma jira isaan du'anis hojiin isaanii boollaa ol jira kana qofa miti jiru kan biraasii yoo nuti daganne galmee seenarra jira maqaan isaanii yoo nuti daganne galmee seenarra jira maqaan isaanii. Maal kana qofaree uumamni Oromiyaa gootota sammuu fagaatan Oromiyaan umarra jira seenan ishee bal'oo hin dubbanne yoo jenne yeroo tun ga'u waan ta'anii dagadhe seenan biraa ga'u waan ta'anii dagadhe seenan biraa waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Maqaan koo Haacaaluu Galaanaan jedhama. Mana barumsaa aayetu magaalaa Walisoo irraa amma kan isinii qabadhee dhufe walaloodha. Mata dureen walaloo kootis qubeen jirbiidha. Qubeen jirbiidha. Jirbii adii xaxamtuu kamsaasuftuu eenyutu abdataa huccuu taati jedhee eenyutu eeggataa hiddituu jirbii malee dhooftuu uffataa malee qubeen siif jirbiidha. Qubeen beekan boce qubni wallaalaan borce qubni ijoollummaan booxa'u yaa qalbii bara mucummaa ijoollummaatti yoon deebi'u faayidaa waan qabdiin soo yoo ijoollummaa sana qubeen wanta sagalee taatu wanta hiika battatu taatee natti hin mul'attu hommaa natti hin dubbattu xaxamtee akka jirbii adii wal ka'ee sana jala babaddi kanaaf qubee yaa barannu beekumsa argannu qubee yaa barannu beekumsa argannu. Ittaansuudhaan kan inni isinii dhiyeessu ofiin Ingiliffaan isinii ibsa. Let me introduce myself. My name is Haacaaluu Galaanaa. I am grade 6 student. I am 13 years old. My school name is Ayetu. My father's name is Galana Dumfa. My mother's name is Alamitu Yadasa. I have 3 brothers. I have not sisters. My brother's name is Wakenne Galana, Abdi Galana, and Frol Galana. I live in Walisoo town. My favorite food is fruits and vegetables. My favorite color is blue and orange. My favorite subject is all subject. I have activity in the family, prepares food, cleans the house, making a coffee, etc. In my spend time, play football, reading different books, etc. My future plan is I will be a geologist. Thank you for listening. Leelloon leellayyoo daawwitii hawaasaa agartuu ijatoo qarayyoota keessaa gaddaa fi gammachuu qabuu siiniin ibsaa maalummaa saba koo si calaqqisiisaa. Leelloo. Maqaan koo Raammaa Birhaanuu jedhama. Kan baradhu mana barumsaa Aayetu sadarkaa tokkoffaa kutaa afuraffaa. Amma kan isiniif dhiyeessu geerarsa. Geerar jettu ani maalan geeraraa anoo yaada yeelalaa geeraree maal na gonfu yoon dhiise natti kolfu yoon geeraree maal qabaa eessa kootu mudaa qabaa gudar gubbaan lafaaree dubartummaan fafaaree citee namatti afaaree jedheen itti jooreka foon maddina qoreka yoo dhiirri rafee ka'ee anatu teellatti haafaaree mee takka raajii raajaa unkuroon buqqee raajaa farsoon dinnicha raajaa lafti kan ijaajju kan Oromiyaa raajaa nadheen hareeda hin baaftu kan haadhoo re'eetti raajaa durbi dur hin geerartu kan ilfoo qannoo raajaa waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Ijoollee koo kanaan jettanii ijoollee koo ani kaarra magaalaa Gincii dhufee tananii tapha babbareedaatiin bideen dhufee tapha ijoollee tole isa keessa odoo taphattiin dura waa tokkoon sin gorsa tole innis maalinni amma kan argamnu malkaa Awwaash gubbaarratti argamna waan ta'eef malkaan Awwaash immoo yeroo kana keessa gara gannaatti deema waan ta'eef guutuu danda'a ijoollee. Gaafa guutemmoo nama nyaachuu danda'a, nama fudhatee nama lubbuu namaa dabarsuu danda'a. Kanaafuu bokkeenyi roobaa jira waan ta'eef sirriitti
lagaawwan yeroo bira dhattan nan ce'a jettanii galaanni awwaash malkaan awwaasiitiin fudhatee deemuu danda'a. Gaafa isin fudhate immoo maatiin keenya ni boo'u miti. Sinis immoo lubbuu keessaniin si fudhatee deema waan ta'eef nama gaddisiisa. Sirriitti beekadhaa tole. Tole. Erga akkas ta'e immoo kan biraas immoo maaliif sin gorsa seetan? Beelladoonni mana keessa jiraatan kan akka harree, kan akka qotiyyoo, kan akka sa'aa, sareellee haa ta'u. Seeran ala yoo sin bira dhattanii tuttanii sinirra bahuu danda'a waan ta'eef sirriitti irraa of eeguu qabdu sinin jedha. Amileen hanqeelitaniire warri mana jirtanis sirriitti dhaggeeffadhaa. Kan biraa immoo yeroo daandii konkolaataa qaxxaamurtan konkolaataan tokko tokko sinirra bahuu danda'a waan ta'eef ajaja nama guddaa malee ajaja obboleewwan keessanii malee daandii qaxxaamuruun gonkumayyuu hin danda'amu tole. Sirriitti eeggachuu qabdu tole. Kan biraa yoo bokkanyi itti roobe yoo gada kakaallayyoo aadara yaa waaqayyoo caami jedha. Yoo inni immoo caame maal jedhu sinitti himu? Yoo bakkeenyi caame immoo warri mana jirtanii dhaggeeffadhaa. Yoo bakkeenyi caame immoo yoo gada kakaallayyoo aadala yaa waaqayyoo roobi jedhe tole. Bartanii mee naa jettu sin immoo wajjin jennu yaa gada kakaallayyoo aadala yaa waaqayyoo roobi. Eeyyan akka jedhaniiti faarfatuu jechaadha. Yeroo sana bokkaan dhufe roobee midhaan nu biqilchee marga beelladoota biqilchee akkasumas waan nuti nyaannee ittiin jiraannu kana sirriitti nu marga tole. Mee milee kenname. Eeyyan ka babbareedduuwwan koo ammas tapha tokkotti sinii dabalu. Taphatti sinii dabalu. Yoo sinitti qorre immoo bokkaan sinitti roobee caamuu didee sinitti qorre immoo eenyu waammattu sinitti himu? Aduu waammattu jechuudha. Aduu beektu? Aduun immoo nama isti mitiire? Aduudhaan immoo maal jedhaniif faarfatu sinitti himu? Yaa aduu kootu bitillee kee bitillachaa kootu aannan kee uunachaa kootu akaayii kee qacaqacaa kootu daabboo kee cucubbachaa kootu akkasana. Eeyyani kaa ijoollee koo akkasitti faarfannaa sinis immoo akkasitti faarfachuu qabdu malee wantoota balaa namatti fidan keessaa sirriitti of eeguu qabdu tole. Sirriitti of eeguu qabdu miti. Eeyyani kaa leelloon keessanii kana faasinitti odeessite har'aa. Ashama ijoollee akkam jirtu nagaa keessanii ani maqaan koo barattuu Suusin Daalan jedhama. Kan hin baradhu kutaa torbaffaa baa mana barumsaa Ayetuuti. Kan hin amma isiniif dhiyeessu walaloodha. Mata duree walaloo kootis Daajjaamach Garasuu jedha. Nagaa isin gaafachuuf hin daganne. Ashama akkam jirtu bakka kanarratti warri walgeessan hundi keessanuu. Daajjaamach Garasuu dhukii ilma dhukii gulummaa dhala warqee lemoo badhaasa kootolummaa lammii keef taate ilmoo guddisa warra maaruu mixxataa abjuu guddaa siifan finiin safaaruu ni jajamta gaafa hundaa qabsoon kee gaafa ijoollummaa farda galufuu ture cimeef gaafa dargaggummaa faranjii dugda hure. Duraan dursee carraa kana waan alattaniif guddaan isin galatoofna. Ani maqaan koo Caalaa Fallaqaan jedhama. Kan hin baradhu mana barumsa Ayetuu kutaa arfaffaa amma kan isin dhiyeessu geerarsa.
duraan dursee carraa kana waan na kennitaniif guddaa galatoomaa. Maqaan koo Abdii Shifarraan jedhama. Mana barumsaa eetu kutaa arfaffaa. Geerar naan jedhu yoon geerare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Geerar naan jedhu yoon geerare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Geerar naan jedhu yoon geerare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Geerar naan jedhu yoon geerare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Surree jilbarraan jittee abbaatu waraannata. Deega ijoollummaan dhuftee abbaatu tattaafata. Abbaatu tattaafata. Surree jilbarraan jittee abbaatu waraannata. Deega ijoollummaan dhuftee abbaatu tattaafata. Bishaan hamaan gudarii kan gabaabaan ijjeene kan neeraan durgummatu. Dhukkubni hamaan deegaadha kan namni namaa hin beekne. Kan abbaan nukkubsatu. Deegaa koo yafarrisaa kan kee maalan jallisaa. Turii ammaan sifannisaa muka arbaa daraaretti dhala abbaan abaaretti. Deegaa koo yafarrisaa kan kee maalan jallisaa. Turii ammaan sifannisaa muka arbaa daraaretti dhala abbaan abaaretti. Deegni nama salphisaa isa guddaa xiqqeessaa kan kee maalan jallisaa. Dhaqeen lafatti odeessaa qotiyyoo cimdii godheen deega ofirraa balleessaa. Cuucitaa uffadhee maafan qorra koo madhaa. Gantuu lammiin dubbadhee maraa horma himadhaa. Bulukkoo koo ergisee inciisu bara hin dhiiqu. Booyyee midhaan koof kaatu nan waraana hin dhiisu. Gaabiidhaa uffachuuf jirbiin koree fudharaatti. Qumxaa ormaa hodhachuuf qaamni koo na abaarti. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Geerrari naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Eessumni koo qeerransaa. Geerrari naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Eessumni koo qeerransaa. Lammiin koo leenca kormaa eenyu abbaa isaatu naan mormaa. Ishoo jabanaan dhudhuufuu diddee birbirsaa arbuu diddee ilmoo namaa rakkistee. Jabanaan amma danfiti yoo itti bubbisanii. Ishoo barrillee amma darbaa surree jilbarraan cittee abbaatu waraannata. Deega ijoollummaan ammaa dhuftee abbaatu tattaafata. Kutiin indaanqoo maasii garbuutti yaate. Funniin garaa koo na daddarbuutti kaate. Nan daddarbii garaa barriin darbaa dara. Birrii yaa calaqqiftu yaa shii dhiira rakkiftu. Birrii yaa dhagaaddisee si dhiira wal caalchisee. Ishoo waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Iddoo na jijjiirraa tuuta lalaati. Akkan hin kumne. Kubeen haalee dhugaa nun qabdani. Saansaati kana elaachiise. Tapha bilaatiin hin jaalu. Tapha bilaa. Ijoolleen tokko abshaalli jitti miti. Abshaala akka soban barree fi tokko immoo soba kan battellee jitti ijoolleen. Warri soba battanii sobni gaarii akka hin taane jala murtanii beekuu qabdu. Tokko maal godhaa? Dheengadda ijoollee keessa taa'ee maal godhaa? Dhuufuusaa suuta jedhee. Dhuufu golee dhuufeeti. Akkamitti jira dhuufanii? Jalaan
isaa qabachaa tureeyyu achumaani namni guddaan dhufe maal taate gurbaa jennaani mucayyoo kanatti dhufu natti dhufe jedhan sobeeti jechaadha sobe sabduun gaarii miti achumaani abbaa dhufe addaan haa baafamu jennaani achumaan tapha kana waliin taphan dhakaa mana duuba yati tikko abbaa dhufe kabiyyaa sanbata tikko eenyu dhufe amma sirra deebina dhakaa mana duuba yaa guguddaa abbaa dhufe kabiyyaa sanbata guddaa dhufe jettaa hundi keenya yoo dhufne miti hundumtuu dhufeera miti amma kan dhufe immoo eenyudha jenne addaan baasuudhaaf achumaan immoo wal to'achuudhaaf eenyutu nu keessaa hafe jechuudhaaf malee dabaafi miti tole hayyee galatooma kaarraa kunoo magaalaa Gincii dhufee tanan asitti iddoo bashannanaa kanatti isin bashannansiisee jira yeroo kaan immoo yeroo bashannana deemtanillee sirriitti of eeggannoo taasisuun barbaachisaadha tole kan akkanarraa kufuu dandeessu yeroo kuftan immoo ilkaan keessan cabuu danda'a lunni keessan cabuu danda'a kanaafuu nama guguddaa wajjin malee nufinaa tole Maqaan koo Tiinaa Salamoon jedhama. Kan hin baradhu mana barumsaa Ayeetudha. Kutaan koo kutaa 5ffaan baradha. Maqaan koo Naasii Hangeessaan jedhama. Kutaa 5ffaan baradha. Amma kan ibsu ni qopheessuudha. Faaruus ni qopheessuudha. Mata dureen faaruu keenya biqiltuu. Biqiltuu bareedduu faayidaan kee hedduu wabii ilmaan namaa kan lubbuu qabeeyyii qilleensaaf mijataa kan da'oo bineeyyii qe'ee keenyas ta'ee mana barumsaatti biqiltuu kunuunsinuu bakkuma jirutti bosonni dhumatee burqaan akka hin gogne bineensi bosonaa biyya akka hin banne kunuunsuun haa eegnu bosonni jireenya guddaatti kan hunduu lammii biyya keenya guddaatti kan hunduu lammii biyya keenya. Amma kan isiniif qopheessu walaloodha. Walaloo walaleessaa barataan ana geessaa mee qalbii keenaa kenni walaloo siif dhiyeessa. Mata duree walaloo kootii eegumsa bosonaa. Utuba jireenyaa bu'uura qabeenya faayidaa guddaa malee hin qabdu hammeenya. Maaf cirraa maaf gubnaa mee bosona keenya yaa handhuura lubbuu mee maalus si gubu yaa dagaagsa jiru mee maalus si gubu. Ilmaan namaa hundaa maqaa keetiif jiru qabeenya hunda irraa kasi caalu hin jiru qabeenya hunda irraa kasi caalu hin jiru. Amma jalqabnee hundumaa barsiisnee bosona haa eegnu irree tokko taane bosona haa eegnu irree tokko taane waan dhaggeeffattan guddaa galatooma. Duraan dursee carraa kana waan kennitaniif guddaa galatooma. Ani maqaan koo Matsaanaat Muceen jedhama. Mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Ayeetuttan baradha. Kutaa 4ffaan baradha. Walaloon sin dhiyeessa. Walaloon mata duree kootii barsiisa. Barsiisa si jedhee ibsuuf jechoonni naan gahu. Waa'ee keessa barreessuuf yeroo naaf hin ta'u. Barsiisaa sin jedhan yaa qartuu dhalootaa, abbaa mul'ata guddaa hangafa beektotaa, abbaa injiinarotaa, abbaa dooktarotaa. Bu'uura hundaa si uumaa wixinee hayyootaa, jaallatamtu dhugaa abbaa barattootaa. Galaanni kee guddaadha nurraa qabda xaarii qubee lakkoofsisuun dhala kee baraarii qubee lakkoofsisuun dhala kee baraarii beekumsa mul'isi doofummaa hambisi qarii dhaloota kee aabaa caadaa jedhii qubee lakkoofsisi aabaa caadaa jedhii qubee lakkoofsisi waa umuuf kallaquuf lammii kee dhaalchisi waa umuuf kallaquuf lammii kee dhaalchisi sin kabaja yommuu qaroo kooti ati dadhabbi kee guddaaf hin kaffalle gatii barsiisaan abbaadhaa biddeen namaaf laata irraa fuudhi nyaadhu laaqana kee baata kabaji barsiisaa yoo san nama taata dhibee wallaalummaaf barsiisaaf furmaata jireenya kee boruuf dura dhaabbata
Galatoomi jedhiin seenaan si gaafata galatoomi jedhiin seenaan si gaafata galaana beekumsaa madda ifa barii umurii dheeradhu dachee irra jaari imali deemsa kee deemsa daandii sirrii milkaa'ee jiraadhu siin kuffisin shirri walaloo gabaabduu kanumaan xumuree dheeressee barreessuuf qalamatu dhumee tissatu fidaa dhibee tiraakkomaa waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Ibboo sinitti moo? Ibboo bareedaa isaa sinitti moo? Sirriitti naa deebistu? Tole. Ibboo. Ta'i gurraattiin okolee adiitti si'ata adii elmamti. Nama naa deebisu harka baasati. Ta'i gurraattiin okolee adiitti si'ata adii elmamti. Yoo nan soqadha nan qodadha soo jettan soqadha qodadha. Jabanaa fi shinii harka rukutaa fi shirriitti. Kan biraa immoo hibboo. Yoo galu ala laalaa yoo ba'u immoo mana laalaa kana naa beekaa. Ati naa deebisi. Mbet. Bet. Tole. Sakaddu qaladhu. Ala gala moo mana gala? Mana gala. Gaafaree. Gaafaree argateera. Ibboo. Harkaan facaasee ijaan funaane. Harkaan facaasee ijaan funaane. Kana naa beek. Barreeffama. Yaani argateera barreeffama jedha. Amma sila deebi'u kan biraatti sini dabalu namni beeku jira. Hibboo. Sabbataayyoo malee dadhabe. Dale la David. Daandii. Maqaan koo Boontuu Kumalaan jedhama. Amma walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa gurra qofaa miti yaadaanis na caqasa. Mata duree walaloo koo barsiisaa jedha. Barsiisaa ati karaa beekumsaa waa hunda kalaquuf situ bu'uureessa. Dalagaan kee hedduu dhala namaa hundaa soroorsitee dhaabdaa nama kaayyoo goota. Dooktara injinarii darbees paayileetii jedheen ittiin boonaa maddisaa barsiisaa. Maqaan isaa tokkicha bakka hunda deemeen dhaloota qaroomsa. Jireenya namaa miidhagsee abdii namatti tora tokko lama jedheen karaa jalqabsiisa. Bu'uurri waan hundaa egaa barsiisaadha. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii ijoollee ani maqaan koo barattuu Caaltuu Diroon jedhama. Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa afaan Oromoo ayetuu kutaa 7ffaan baradha. Ijoolleen irraa kan isiniif qabadhee dhiyaadhe walaloodha. Mata duree walaloo kootii barsiisaa jedha. Barsiisaa yaa madda beekumsaa kan kee maal jedheen ibsaa eessumaan kahaa ka'umsuman naba situu narraa haqee amala koo badaa situu naaf jijjiire seenaa koo hundaa yommuu wallaalummaa koo yoomna tuffattee ofitti qabdee too na barsiifatte akka ilmoo dhabaa nama rarsiifatte jettee jalqabdee mallattoo humtee qooqa filattee yeedaloo itti baastee qubee koon na barsiiste ilaame yaa barsiisaa situ ibsee dukkana dura koo kanaaf asin jedhe qaroo hija koo dukkanni addunyaallee siin ife situ dukkanaa ifatti nuuf jijjiire guyyaa tokko hillee dadhabeera nan boqodha hin jenne yaa barsiisaa na barsiisuuf baay'ee xaarte halkanii fi guyyaa natti dadhabdee mee yaa barsiisaa maal jedheen si ibsaa doktora jechuuf sumatu barsiisaa paayileetii jechuu sumatu barsiisaa piroofeesara jechuu sumatu barsiisaa mee yaa barsiisaa maal jedhee si ibsu ani jechuman dhaba kanan ittiin si ibsu yeroon taa'ee yaadu ani deddeebisee waaqatu nuuf kenne barsiisaa
barsiisaa heebbisee waaqatu nuuf kenne barsiisaa heebbisee yaa isa dheebuu nama baastu maal jedhee si moggaasu sin jaalladha barsiisaa koo akka lubbuu situ buqqisee daandii koorraa gufuu situ buqqisee daandii koorraa gufuu eegaa holman barsiisaa kana duwwaa dhaaree anumatu dadhabe kanaaf angoolabe amtuu qara doomaa waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Qaanqoo Rahmat Birhaan jedhama. Kan ani baradhu ayetu kutaa arfaffaa kan isiniif dhiyeessu walaloodha. Walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa gurra qofaa miti afaan callisa. Mata duree walaloo koo yaa ayyoo oolmaa kee barreessuuf naan qatus bakkuu sin faarsa harmee koo harmee harma lakkuu oliif gadi jooraa akkuma baraatti ji'a sagal guutuuf na baatte garaatti ji'a sagal guutuuf na baatte garaatti gidiraa hamaadhaan na deessee miidhattee ofii kee beelofte anaanimmaa afaan na keessee hidhatte anaanimmaa afaan na keessee hidhatte ciifteen boqattu lafa bariin kaataa anaan nama gochuuf namummaa dhaabaata si madaaluu didam jechi ta'e ayyoo himeenan fixaaree olmaa kee ayyoo himeenan fixaaree olmaa kee ayyoo gaafan taa'ee yaadu himmaan kon qabu harmee yoomi guyyaanan qaawwaasiif qabu harmee yoomi guyyaanan qaawwaasiif qabu yooman akka namaa kunuunsee si korsaa caba kee dhiibee madaa keessiif korsaa waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii ani barattuu feenidde jeneen jedhama ani barattuu feenidde jeneen jedhama mana barumsa ayeetu sadarkaa tokkoffaa amma kan isin qabadhee dhufe walaloodha walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa gurra qofaa miti yaadanna caqasaa mata duree walaloo kooti sirna gadaa eera seeraa olii sirna ittiin bulmaataa aadaa saba bal'aa kan taate mijataa hundumaa ni qabdaa kamtu sin qixxaataa sirna gadaa kan eenyullee jaallee jiraatu sifaana eera seeraa olii gadaa koo sin baana eera seeraa olii gadaa kosin baana kan dhaloota qareessa fuudhan guddisu kan nama wallol walti araarsu kan dharaa fi dhugaa ciree adda baasu sirna gaarii qabnaa gadaamtuu hindirsu sirna gada madda dimokiraasii kalaqa haddichaa hojii addaa qabdaa abbaa guddifachaa hojii addaa qabdaa abbaa guddifachaa seerri isaa hawaasaaf kan ta'u kan waan guddaan jedhee xiqqaasaa dhaga'u sirna gada sirna eegumsa godhee biqiloonni akka hin ciramne bineensonni bosonaas akka hin ari'amne sirna lubbu qabeeyyii hundumaatiif oolu sirna jiruu fi jireenya hundumaatiif tola oolu sirna gada kan karaa nu saaqee jireenya nu tolche tolchaan lallabaa gadaan nu bulchu tolchaan lallabaa gadaan nu bulchu waan dhaggeeffatteef guddaa galatooma. Leelloo keessan akkamitti jaalattu? Mee mannatti agarsiisa akkamitti jaalattu? Adda keessanoo simboo keessanoo qophii simboo keessan akkamitti jaalattu? Akaakayyuu akaakayyuu keessummaa tolee ijoollee koo qophiilee OBN Gaammee kana yeroo barnoota keessaniin ala sirriitti yoo hordoftan barnoota adda addaa irraa argattu waan ta'eef sirriitti daawwadhaa tole. Iddoo bashannanaa adda addaas yeroo lattanii qophii adda addaa bakka akkanaa yeroo lattanii kuftanii tootirraa kuftanii kan keessanillee dhabuu dandeessu. Lunni keessanillee sin cabuu danda'a. Sirriitti of eeggannoo guddaadhaanii sirriitti of eeggachuu qabdu namoota gurguddaadhaan ala adhufuun qaddanii kanaafuu sirriitti of eegdanii bashannantanii kokkolfitanii gammaddanii galtu tole. Arraan gammanne leelloon keessan dhufte miti yeroo bilaallee nan dhufaa ammasitti immoo qophiilee kaanis daawwadhaa. Ammasitti immoo OBN Gaammeedhaan nu daawwadhaa tole. Baay'ee isinin jaaladha tole. Naammadhaa kaachuma taati. Eeyya. Anillee isinin jaaladha tole. Sinin na jaalattu miti? Sirrittan sin jaaladha tole. Galatooma kaa ulfaadhaa tole. Ulfaadhaa galatooma. Ayyee. Ijoollee bohaaraa bashannanaa akka jirtan abdii qabna. Qophii leelloo keenya kanarraatiin egaa barattoonni mana barnootaa magaalaa Walisoo keessatti argamu maal qabu kan jettan yoo ta'e waan hedduu isaan keessaa
uffannaa aadaa uummanni Oromoo qabu kan godinaalee garaagaraa walaloo jechoota mimmi'aawoo fi kan isin bohaarsan hedduu qabu. Garasumatti imalaatii qophii isaanii daawwadhaa. Kun qophii leellooti. Turtiin keessan ammas qophii leelloo jinaa ta'u turtii gaarii ijoollee.
Ijoollee qophii leelloo keenyaa kanarraatiin qabiyyee garaagaraa bakka garaagaraa qe'ee Oromoota tuulamaa yaadaan isin daawwachiisaa turreen qophii leelloo keenya kanarraa kan isin hawwiidhaan eeggachaa turtaniif baay'ee jaallattan kan hanga ammatti daawwattan ture. Egaa filattanii qophii OBN Gaammee daawwachaa waan jirtaniif galata qabdu. Anis hin boodha. Ogeessi kaameraa koo Yohaannis Tasammaati. Egaa isinis torban qophii qabiyyee garaagaraa isin bohaarsu isin barsiisu qindeeffannee hanga isinii dhufnutti gorsa maatii kan leelloon isin gorsite sirriitti dhagaa chaanaalii OBN Gaammeetiin qophiilee warra hafan daawwachuun dagatina isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna. Torban gaarii isiniif haa ta'u torban kuni nagaatti ijoollee. Leelloo leellayoo ibsituu dukkanaa saayinsii fi seenaa aadaa fi hodaa safuu fi sansakaa duudhaalee hawaasaa irraa waraabatu dhaloonni beekumsaa. Ayyoo fi abboon ijoollee barumsaa abdiin qartuu biyyaa burqaaleen beekumsaa dhaloota barsiisaa isaantu biyyaa portaa gaaddisaa. Leelloo. Qophiin keenya leelloo har'aa waan hedduu akkasiin barsiisee kana malees immoo akka ittiin bohaartan abdii guutuu qabna. Yeroo gaarii.